بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا وردفتوتا درسي كأنك صوما في أحكام صوما جلو ويا الراه حلقة دي دم فاتين متى دري أحكام زكاتين ولدي بنجر راجتشو حلقة دبرت كيستي زكاة هي كإساتي في حكمي إساتي في حكمي نما إسالوغتي الرا دبني جر بارك الله فيكم. زكاة صدفة أركان إسلامات جنة حكمي نساء واجب جنة بر إنه وجب إسلام ما كيستي هجر الرا وقال مفا باتي شوال كيس وجب إيقا رمضان في جيني إيقا رمضان في زكاة فطري لا وجب دي واجبة جنة نمني إسالوغتي مو حكمي نما إسالوغتي يودو ينما فلوغتي أدب بوجين الرافود أما يو أمو مرمي فلوغتي إسلام ما كيسا بيا إيقا إسلام ما كيسا بيا حكمي نما إسلام ما كيسا بيا أبا إن توبتي فما يو توبتي يو كان أمو ينجي فما أجرانغا كانان كيسا دبا باني جيشارا. أما مو حلقة دي دم فاتنا رت مال فلان يو جنة صومني إنه زكاة واجبة جنة ترى إنه رت واجبة أنو نجتم ملا يكان أولاغان زكاة واجب ما تاتو مالي جان زكاة أولاغان إسي وجبدون دمشاشة الشاني جتا شرطين زكاة شاني نما أولاغان شانن كنقود تتت زكاة وجبدي شرطين تكفى ما إني إسلام ما قباتو دا شرطين تكفى نمتش زكاة باسكم مسلمته نما مسلمان تهين الرا زكاة نفودم توغ إسلام وتجيشادا لما فان بلسما قباتو دا أجل بلسما أكا أما كان أغرتي قبرمان أما جدمو في قبرمان دوري أداني بلسمان أماتي بلسمان دوري أداني بلسمان دوراني نمني كون أغرتي أكما هوريتي نما تكوفيو بتتلي هوريتي قبات باسني غرغراتو في نما كنو قباسو قبيننا tokko gartee abbummaa qabeenyaa tokkoon qabu innuu qabeenya namaa tahee jiraata. Gabrummaa akkasii namni qabu zakaan isatti waajibaa miti. Maaliif qabeenyummatti gartee abbummaa qabeenyaa wanni zakaan wajjabduu fi islaamummaa eega qabaate qabeenya hojii qabaatu inni ammoo qabeenya namaati akka horiititti ilaalama waan taateef innuu sadarkaa horiititti waan ilaalamuuf akkuma horiin qabeenya horatuu hin dandeenye innillee qabeenya horatuu hin danda'u kanaafuu itti wajjabdu. Gaafni itti wajjabdu gaafa kami gaafa horummaa sanirraa sadarkaa namummaatti deebi'e jecha subhaanallah sadarkaa akkasii keessa ture jecha namni zaman dheeraa gabrummaa san jalaa bahee yoo bilisa tahee bilisummaa ammaa tagartee namni amma manfuuma yookaan hubannaa bilisummaa ammaatii miti gaaf san gartanii horummaa sadarkaa horummaati gabrummaanii horummaa san jala amma yoo ta'ellee sammuun horii ta'a malee qaamni isaa gartanii qabeenyaa fi kana hufumaa qabaata horummaan gartanii sammuu san abbatu ofirraa baasa gaa. على كل حال بلسما قباتو لا شرط إلا مفا بلسما صدفا نمو قبيننا تكوت أبو ما قبان قبيننا ملكو يجا قبيننا قباتو نمتكو قبيننا قباتو لا قبيننا زكان اتوجبدو هنگا زكان اتوجبدو سن قباتي جتشو لا شرطين أفرفا قبيني سنغرتني isaa mirkanaawu yookaan abbummaa qabeenyaa guuttatu qabeenya tokko ka isaati jecha harka isaa seenee guutuun guututti abbummaa isaa yoo mirkaneeffatin sunilleen hanqina qaba jechaadha. Fakkeenyaaf qabeenyi namticha tokko gartee abbummaa isaa hin qaba haa ta'u ammoo harka hin geenne harka gahee garteetiniin isaaf hin mirkanoyne gaafa akkanaa kanatti qoodamee fakkeenyaaf waan qoodamu taate qoodamee harka isaa hin geenne ofii qabeenya achi keessa qabaatu illee haa beeku gaafa san isaa gartee mirkanaa'ee
qabeenya gartee harka gahee abbummaa gartee itti qabaatee bituu gurguruu kennuu fudhatu waan akkana kana gaafa qabaatee akkasitti gartee mirkaneeffate jechaadha. Fakkeenyaaf qabeenya mirkaneeffatu kan jennu qabeenya kan hin qaba laakiin mijjeeffatu harkatti deeffatu yookaan akka afaan keenyaatti harkatti deeffatu kan jennu kana. Fakkeenyaaf qabeenya isaattu nama bira jira. Namni inni bira jiru kun nama harkaa gartee qalleessaa. Qabeenyi kun isaan dhufne. Takkaa immoo qabeenyi hin jira badee barbaadamaa jira. Qabeenyi sun qabeenyummaa isaa irraan bahu baduudhaan. Takkaa immoo hatamee namtichi garteetiin namootinuu yookaan humnaan namni harkaa fudhatee nama san harkaa baafatuudhaaf tattaafataa jira harka hin geenye. Haalliin akkanaa kanarratti takkaa gartee dureessumaa haa ta'uuti dureessa harka jira. Dureessi kun ammoo nama rincicu namaan deebisu. Qabeenyaan akkanaa kun haga harka gahutti dirqama baasinsaan qabu gaafa kana. Kanaaf tamaamul milkii jedhan ulamaan islaamaa milkiyyummaa yookaan abbummaa qabeenyaa kana dhibbarraa dhibbatti guuttatuudha jedhan. Laakiin abbummaa qabeenyaa ima qabaa haa ta'u immoo harka jiraatuudha buusaniif hanqinni itti waan jiruuf kanaaf jedhaniini. Sharxiin itti aanu ka gartanii zakaan namatti wajjabu sharxiin garteetiin inni namatti wajjabu ka afuraffaa dubbanne jira. Sharxii shanaffaadha. Sharxiin shanaffaadha waggaan irra naanna'u. Waggaan irra naanna'uudha jecha. Qabeenya waggaan irra naanna'uun sharxii hin taane irratti innuu sharxii ta'uu irratti qabeenya waggaan irra naanna'uun sharxii irratti waggaan naanna'u. Maaliif addaan baafna? Qabeenyi kun bakka lamatti jira. Qabeenya waggaan irra naanna'uun sharxiitu jira. Kan waggaan irra naanna'uun sharxii hin taanetu jira. Fakkeenyaaf midhaan dachirraa bahu garbuu, qamadii, mishingaa kanneen irraa zakaan kanneen irratti waajiba haa ta'u malee waggaan irra deebi'uun sharxii miti. Waggaan irra deebi'uun sharxii miti. Akkuma san ammallee horii tokko gartee zakaan itti wajjabee eega jiraate hortee isiin jidduu tana waan yabbii isiin horii yoo taate yabbii yookaan immoo dunuur illee yoo taate ilmoolee isiin jidduu tana horte fakkeenyaaf horii 30 irraa wajjaba zakaan. Horii 30 kana gaafa waggaan irra deebi'u horii gartee horii 40 yoo kaga'u taate zakaa horii 40 baasa jecha namtichi. Maaliif ilmoolee yookaan yabbii isaa tanarratti waggaan naanna'uun hin laalamu. Eegara asal maaliin aslii qabeenyi duraa suni zakaa gahee waggaan gaafa inni deebi'u horteen kun kan itti dabalu taate horteen dabalamte tuni odoo waggaa dura ji'a tokkollee kan isiin nisaaba itti aanutti ceetu taate yookaan bakka fakkeenyaaf horiin 30 irraa waan kafalamu jira gaafa 40 gahillee waan waatu jijjiirama kifiyyaan jijjiirama. Horii 40 irraa gaafa silaa waggaa yoo inni yabbii horee 40 gahe zakaa horii 40 baasa malee zakaa horii 30 baasu. Yabbii irra waggaan hin deebine nuun jechuun hin ta'u jecha waggaan yabbii irra deebi'uun sharxii miti. Akkuma san bu'aa meeshaa daldalaati. Nam tokko gartanii meeshaa naggaadeedha. Meeshaa garteetiin daldalaa qabeenya ra'asal maalii isaa waannaa isaa ka jedhan sanga waannaa isaa sanirratti waggaan yoo ka deebi'u taate gaafa silaa waan irra waggaan deebi'u qabeenyi kun bu'aan isaa dachaa yoo dabale. Fakkeenyaaf qarshii miliyoona tokkoon ramadaana dabree daldala eegalee oduma akkasumatti shaagalu meeshaa kaan bitee kaan gurguraa bu'aa xiqqoo xiqqoo ima argata akkasumatti jalaa wacii godhata gaafa silaa ramadaanni seenuuf ji'a takka akkana haftu meeshaa wayii akka tasaa rabbi isa waffaqee bitatee meeshaan kun miliyoona 2 tirfii fideef. Maarree kaapitaalli isaa kan bara dabre ramadaana waggaa kanaa miliyoona takkaa gaafa ramadaana gartee waggaa yoo miliyoona 3 tahe maallaqa alaa itti dabalee miti maallaquma inni dalaguun kan malleen inni dalaguun kun bu'aa buusee gaafa kana keessatti zakaan itti wajjabee jira jechuudha. Zakaa miliyoona 3 baasa namtichi kun. Wanni zakaa miliyoona 3 baasuuf maali? Zakaa miliyoona 3 wanni baasuuf tirfiin isaa yookaan bu'aan inni argate kun waggaan irra naanna'uun sharxii miti. Eega gaafa jalqabaa
qabeenyi inni gartee daldalaan eegale kuni qabeenya zakaan itti wajjabu yoo waggaan irra deebi'e itti wajjabu taate bu'aan inni buuse murtii magartee isaa qaba waan taateef waggaan waannaa yookaan ra'asal maalii jennu sanirra waggaan naanna'uun tirfirrallee akka waan naanna'eetti ilaalla. Odoo ji'a tokko durallee ka argatu taate guutuu irraa baasuu qabaa jechuudha. Haaya. Kanaaf gaa amma wantoota gartanii waggaan irra deebi'uun sharxii hin tahin waan jennu keessaa waan kanneen baafnee jirra jechaadha. Waa sadii keessaa baafne tokko waan dachirraa bahu, lama waan horii fi gartee hoolaa fi gaalaa fi re'een horte ilmoolee jaraati jechaadha. Yabbii fi ogoree gaalaatillee akkuma san bu'aa meeshaa daldalarraa argame kanarra gartanii waggaan naanna'uun sharxii miti jechuudha. Kanarra waggaan naanna'uun sharxii miti. Maarree ulaagaan zakaan namatti wajjabu nama gartanii namni zakaan itti wajjabu eenyu yoo nu jedhan fakkeenyaaf karaa ibsa karaa biraatiin nama muslimaa takka ka bilisa tahe, lama ka qabeenya qabu qabeenya zakaa ga'u qabu, sadi ka ammallee qabeenyi suni harka isaa jiru, afur ammas qabeenya waggaan irra naanna'uun sharxiititti waggaan irra naanna'uudha jennaan jechuudha. Maashaallah. Laalgaa as keessatti sharxii shanan kana keessatti mee wanni xiinxallinu yoo jiraate sooma keessatti gaafa namni soomni itti wajjabu jenne muslima jenne takka, baaliga jenne lama, aaqila jenne sadi, nama alqaadir yookaan nama dandeettii qabu jenne afur, nama biyya jiru jenne shan. Asitti maaltu keessa hafe? Asitti waan irraa hafe baaliga tahuun nama ballage tahuun sharxii miti. Aqlii qabaatu illee sharxii miti. Maal jechuudha? Namni tokko qabeenyi isaa mucaa sabiyyii tokko dhaalaan argadhu karaa tola waltu abbammaan gartee kennii fi isa argadhu mucaa tokko fakkeenyaaf kennaa karaa kennaatiin argadhu karaa adda addaatiin namni waa argata. Mucaan sabiyyiin qabeenyi inni abbarraa dhaale horii gartee tiniin tahee gaala tahee meeshaa daldalaa tahee maallaqa callaa tahee waan zakaa gartee zakaan itti wajjabu yoo ka ga'u taate qabeenyi mucaan daa'imni sun dhaale. Waan sanirra waggaa yoo naanna'e horii yataamaati wanni je'amu hin jiru zakaan itti wajjabee jira jechuudha. Zakaan itti wajjabee jira. Maaliif ballaguun sharxii miti jecha mallakuudha malee. Mucaan kun muslima muslima. Bilisa bilisa. Mallakeen isaa ba'ee mallake. Milkiin taammiin argamee fi zaata isaatiin illee argamu baatu karaa gartee waliyyii isaatiin milkattaammi yookaan ammoo qabeenya kana handhuurfatuun argamee jira jechuudha. Karaa waliyyii isaatiin nama isarraa bakka bu'atu isaaf handhuurfatee akka waan hojii isaa godhee qabeenya mucaa isaa harka jiru godhee jira. Shanaffaan waggaan irra naanna'ee qabeenya waggaan irra naanna'u taate waggaan irra naanna'uudha. Kaanis ta'u ammoo yeroon hamaa isaa ga'uudha. Kalaas. Horii daa'imaatiin jennu takka horii yataamaatti illee waan jennu hin qabnu jecha yataamaan yoo dureessa tahee qabeenyi isaa zakaa ga'ee irraa baya jechuudha. Ka biraate ammallee nam tokko kama qabeenya qabutu yaadan billaahi guyyaa keessaa maraate. Maraatuun kun qabeenya kana qabeenya hambaan godhu waan duniyaarra jiru waan hin du'iniin qabeenyi kun kama isaati. Horii garteetiin hin guddaa qaba laakiin sammuutu qabee maarree namni qabeenyi isaa itti irkifame kun waggaan qabeenya waggaan irra naanna'u akkasitti waggaan irra naanna'u waggaan zakaa irraa baasuu qaba. Ka ammootinuu midhaan garteetiin yeroo ga'etti illee akkasumatti yeroo haametti zakaa keessaa baasuu dirqama ta'a jecha namni qabeenya kana tajaajilu zakaa irraa baasuu qaba. Qabeenya maraa taati wanni jedhamu hin jiru jecha aqliin asitti sharxii miti. Maaliif yoo jedhu lamaan asitti illee hikmaa wahii haasawanii zakaan kun ma'anaa lama of keessaa qaba jedhan. Ma'anaa ibaadaatii fi ma'anaa mu'aamalaa of keessaa qaba jedhan. Hawaasummaa fi ibaadaallee dirqama rabbi namarra kaayee raawwatuudhaan ibaadaadha. Wanni kennan kun ammoo hawaasa gargaaruu fi deeggarsa hawaasaa keessa oolutti mu'aamalaadha. Wajji jireenya jechuudha akka kennaatiif. Wajji jireenya shari'aan jaaniba yookaan jihaa kam irra caalchifte? Jihaa ibaadaa caalchifte moo
jihaa mu'aamalaa laalte yookaan ammoo gara hojii jireenyaa laalte yookaan haqa miskiinaa laalte moo karaa kam laalte? Marri cibaadaan haqa rabbiiti. Wanni asirraa bahu ammoo haqa miskiinaati. Hayxi rabbii kenna subhaanahu wa ta'ala rabbiin kenna dureessaa waan itti hajamuun qabu bakki bu'aa gaarii argatuu qabduu faayidaa argatuu qabduu fi karaa hedduun gartanii qabeenyi bira gahuu qabu eenyu miskiina kana waan ta'eef karaan gartanii haqa miskiinaa laalamee aqliillee qabaatuu baatu namtichi gartee silaa odoo gartee karaan ibaadaa laalamee ibaadaan nama maraata irratti hin jirtu maarree zakaaleen ibaadaa yoo jenne kafaluun qabu. Ibaadaan daa'ima irra hin jirtu ballagu malee itti wajjabdu horii daa'ima irrallee silaa gartee yookaan ammoo horii mucaa daa'ima irrallee zakaan silaa hin jiraatu. Laakiin shari'a islaamaa keessatti duuba gargaarsa miskiinaa kanaa fi haqa miskiinaa taas keessa jirtu tana caalchisuudhaan horii daa'ima gartee hin ballaginiitii fi maraataa gartee sammuun qabne irratti zakaan wajjabe jecha. Kun egaa yoo karaa biraatiin ibsine islaamummaa keessatti rakkoo namaa furuun hagana takka gartee bakkee guddaa qabdi. Hawaasummaaf islaamummaan hagana takka bakkee kenniti. Wajji jireenyaaf hagana takka bakkee kenniti. Duula gartanii hiyyummaa ka amma addunyaan jettu ka taappella irratti barreessitee qabatamaa mootunuu hiyyummaa maalitti duultii miti hiyyummaan namatti duultu sana shari'a islaamaa keessatti hiyyummatti duuluun dhugaa islaamummaa keessa jira jechaadha inshaallahu ta'ala. Haqiiqaa islaamummaatii fi kaayyoo islaamummaa rabbiin nu haa barsiisu rabbiin nu haa beeksisu warra amallee beekee itti dalagee fi waan gartee dalagellee rabbi biratti ittiin mindeeffamu rabbiin nu haa taasisu inshaallahu gaa halqaan teennata diidammaffaa tanumaan goolabamti. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.